Shama arkafune kabajamtu tadawwattu tasseena ko YouTube fayyaa fi jaalalli waaqayyoon nagaan bakka jirtanii isin faata'u ani seena ko YouTube fayat faya badada kesan badada impoya imbilik kesum gala impoya imbilik walitti deebina video kana Oromo wallahi raji taane furmaatan ugada ya rabbi video kana dhageeffadha wallahi waan injirre waan ajaa'iba takka waan hin dhageenne fin argine way firanki injirre way tunurra hojjetame maal isinif fakkaate asumarraan osoma akkana jechuun miidiyaa makanarraan ijoollee wayitti wal baranne ijoollee shamarranii jecha awwal ana baratee dhufanii keessan nagaanaan jedhanii jennaan hin deebisee fi achirra naasaa godhanne messenger ana erganii fennaa waliin haasomne osoma haasomnu akkas torbaan tokko maal wajjiniin haasomne Samboda inni kun yoo na bira dhufu inni gara biraa dalagaa anas dalagaa bakka tokko teenna malee dhufee inni jechuun yeroo dhufuu fi akkasuma yeroo wal bira jirru waliin qallanna eenyu si bira jirannaan akkana ijoollee argee itti na bira jiraan jedheen Samboda edaa isaan illee nama muraasaan jiran nama gamiin haga jiran hin beeku dalagoo irra jiran ijoolleen shamarranii kun illee jecha inna nama ijoollee anallee ijoolleen akkana na bira jirtiiti wal barsiisinaan jedhani isaan illee warbalan Samboda haasaan godhanne hin haasomne akkas bulii 15 maal haasomne Safa tamamee kootu dhufanii hin gaafannaa koottaa jennaani waan jarri nuun jettu laallaa jedhee anufuma kiyyaa gaafadhe inna akkas jenneeni jennaani hin dhufnaa isinummaan nu ergaa loksina nuun jedhan wallaa jallisnee erginee fi jennaan loksina akka irraa erginee fi akka boruu kana namtichaan kiyya dhufee na bira jira naannoo sa'aatii 10ti namtichaan dhufee na bira jira akkuma inni na bira tutture yooma san ka'ee na bira deeme naannoo daqiiqaa 15 hin geenne wallahi namtichaa yoo na bira deemee jiru amma na ol deebi'e dhufanii makiinaan barri kan afoo kilaaksii godhan bakkaan jechuun namichuma deebi'e se'ee gabbayee yoo an gabbayee jedhu ijoolleen keessaa gadduudhan wallahi rifadhee dachiin tun hundi naan martee akka ta'u wallaalee innaa namtichi osoo as jiraate sa'aatii san salphinnaa ganan jedhamne wallahi jechuun isas hin eeyyabsiifne nullee kana waan takka jechuun gizee dura gaafannuyyuu safaadhaaf gaafa Yooma san inni dhufee kalaas inni illee ofiixaa dhufee fuudhee mana inni galu san jechuun mana bakka inni dalaguu san uffanni hin jira garuu nyaataa fi meeshaan itti hojjetan hin jiru bakka kana waliin galla waan ta'eef meeshaan hundinuu as jira achi fuudhee achiin fidee osuma akkas jennu galgalli ga'ee jennaan akka goonuun dhabnee jechuun biyya kana keessatti nama hayyama irraa hin qabne nama nikaa irraa hin qabne maal jechuun bakka inni illee wallahi inni illee miskiina naan geenne iyyuu ijoollee muslimaati biyya yookiin sahaabonni meeqas keessa wanta jedhan irratti kana dalaguun hayyama irraa hin qabnu nikaa irraa hin qabnu inni akka goonu dhabneeti hayyee bakka jechuun asuma taa'aa suuqii deemnee dachaanaa jenneen ijoollee wayiitu jiranii gara acholaanu jecha nu ol ijoollee san bira dhandhee kalaas itti dawwallee uffanni hin jira waan ta'eef namni achitti dhaqullee hin jiru shorxatu gadhufuu nu dhoge shorta gadhufuu nu dhoge yoo wanta taane gaddachaanaa hayyee yookaan amma rafaa shorta gaddachuu nu dhogeen jenneen hayyee nuun jedhanii innaa bakka akkasuma achi bullee ganama gaddachaan akkasi bulanii ganama gaddachaane innaa kalee galgala gogoon bulte wallaahi ganama kana dammoo qursii waliin nyaanne ammallee galgalli lammataa ga'uube maaltu fala jawaala jaraa lachuu harkaa fuunee nu harka jirti jawaala isaa dammootu jara harka jirti nu dammoo amma mana kiyya jirra jarri manuma san jiranii jawaala kana amma viidiyoo kanallee nu gallakkisnee inneen arganii tiktook isaa irraa gumneerra tiktook isaa irraa gumnee garuu irraa arguu hin danda'anii sababa maaliitiif jechuun isin himne waan gumneef jecha hin baninaa feesbuukaa fi waan yoo ajamtan dawwalaa jenneen malee mee akkam goona maaltu furmaata wallahi bakka jechuun ana jireenya na hadhaayeetiin jira asitti jechuun bakki kun bakka nuu mijataatii miti namtichi biraallee jechuun baangaalilleen as nu wajjiniin gala achitti illee achi jiraachuu fi baangaalilleen jechuun eessa deemtanii bultan nuun jedha wallahi fitnaa jirra ijoollee sana hayyama irraa hin qabne jarrillee jechuun ani obboleessa moo jaarsa moo osoo nama jaalannee wajjiniin turre ta'ee rakkoo hin qabu wallahi dhufuu dantaa jaalalaatiif jecha innaanu nama bulii 15 wajjiniin haasofne nama kana maalummatii isaanii hin beeknu nun beekan ijoollee tana mee fakkeenya irraa fudhattu akkanaa kun hedduma jira wallahi fakkeenya irraa fudhattu shamarran teenya warroonni waan akkanaa dalaydan mee namni viidiyoo waraabaa sirra gannu lakkisaa jettan lakkoofsa tokko nu barreessa namoonni lakki akkas hin godhinaa jettan lakkoofsa lama nu barreessa wallahi addoomneerra waan goonu dhabne deemaa jennaan moosi wallahi qaanfannes akka goonu dhabne falallee nuufaa
يا رب والله دبين ججب Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota seenaa koo annagaa koodha. Nagaa keessanii isinirra jirtu jajjabaattu oolman keessan badhaadha. Ana bira nagaa dansaadha. Isin birarree akka nagaa ta'ee abdii qaba. Uummata keenya ijoollee keenya viidiyoo kana dhaggeeffattaniittu jedhee abdii qaba. Sirriitti dhaggeeffattaniittu jedhee abdii qaba. Meedhuma alaamaa dhumti keessan alaamaa dhumti dubartii akkanaa maayidha alaamaan isaanii. Maayidha karoorri keessan dhaqxanii hoo maal gootu? Dhiirri suni lookeeshinii isinii ergee lookeeshina isaa fudhattanii dhaqxanii mana dirasii maal gootu? Innis akkuma kee biyya ormaa keessa jira. Atis akkuma isaa biyya ormaa keessa jirta. Maalidha faayidaan ati irraa argattu deemteetu? Ani faayidaadhuma isaa wallaale. Hojii dhabdee dalagaa dhabdee manatti cufamee sitti taa'ame dhiira bira dhaqxee furmaanni kee maayidha? Furmaan nan argattu ko ba'aarratti ba'a dabalachuudha dhiira bira dhaqu jechuudha. Obboleessa kee miti siilaatee gadi sin lakkisu. Obboleessa kee miti sitti uffisee gadi sin lakkisu. Waan inni si godhee gadi sin lakkisu ani sitti mee miti atuu hin beekta sammuun keetuu hin beeka. Leesheenee dhiira bira dhaquun maaliif barbaachise maal goota dhaqxee hoo? In bulte sanuu hin bubbulani bara hin bubbulani ijoollee dhiira. Ijoolleen dhiira sunuu cimaadha dhugaa waaqa cimoodha. Eebbifamaa inna shamarran ijoollee maara kastan biyya ormaa keessa akkas maara kastan qoy maara kastan maal taanani kan akkasitti amma dhiirri sin nufutti amma dhiirri nurraa baasin hin jedhutti dhiira bira dhaqxanii of rakkasiistan maayidha wanti isaa. Amantaan keessan maal isin hin jedha? Namummaan keessan maal isin hin jedha? Maalidha dhiira bira dhaqanii akkasitti of rakkasiisuun zeeroo irratti of galchuun? Maalidha ammas rakkasuun? Oh my god. Innaa shamarran keenya walumatti arrabsamu ijoollee biyya Arabaa, ijoollee biyya Arabaa, ijoollee biyya Arabaa. Ani miskiiniin isinuma faana arrabsama. Inni miskiiniin meeqa gwaada namaa keessa bahee kushiina namaa xarageetoo hojii of jijjiiruudhaaf biyya bahee haadha isaa abbaa isaa jijjiiruudhaaf biyya bahee hundi isin faana arrabsama. Kanaaf baay'ee tokko ulfaata dhugaa waaqayyo waan akkasiirraa irraa of qusachuun barbaachisaadha. Baay'ee tokko as qayyaanii biyya ormaa keessatti mana ormaa gwaada ormaa keessatti dhiira bira dhaqxanii akkasitti ijoollee dhiira bira dhaqxanii ammas of tuffachiisuun ammas kiiloo keessan gadi buusuun baay'ee tokko urdatii cimaadha jechuudha. Inna baay'ee tokko dhugaa waaqayyo anaan bakka waan ta'e natti fakkaatan dhugaa waaqa otoon isin arge waan ta'e natti fakkaata. Sanuu immoo viidiyoo waraabni gad isinii maal ittiin goona nuti viidiyoo isaanii waraabdanii gadhiistanii maal ittiin goona maal fayyada? Akkasittuu shamarran mana nu dhuftee waan goonu dhabnee na jettan amma sammuun keenya gadi nu bu'ee nutu beeka. Viidiyoo isaanii immoo asirratti argine maal faayidaan keenya? Maal fayyadamna? Maalirraa baranna? Atis waraabdee maal akka goonuufi maal akka nuuf godhuufi? Kanaaf otoo of qusattanii shamarran otoo of qusattanii shamarran keenya of qusadhaa maal taata yaa sabaa? Maal taata yaa uummataa? Maal taata yaa shamarranii? Maaliif ammasitti warra kasiistu kiiloo keessa maaliif gadi buustu? Maal taanan? Baay'ee tokko nama jibbisiisa. Ammas dhiirri nama jibbutti ammas gadi buutanitti ammas kiiloon keessan gadi rakkasutti shuu heda. Inna baay'ee tokko nama jibbisiisa dhugaa waaqayyo harka namatti jedha. Shamarran waa mara, shamarran waa hedduu, shamarran haadha, shamarran obboleetti, shamarran obboleessa, shamarran biyya, shamarran haadha manaati. Akka kositti amma gataafamtanitti amma dhiirri mana keessatti isinitti cufee deemutti amma waan uffatan paantirree qayyarattan dhabdanitti ammasitti rakkasamuu jechuun shuu heda. Biyya kee keessa otoo jirte bantee baata deemta.
iriyaa biyya keetii tokko jaalattee yoo inni mana sitti cufee deeme banattee deemta rakkoon qabu. Kana biyya ormaa keessatti sanuu gangaa 4-5 taatanii mana sana dhaqxanii gaafa dhiirri singatee akkasitti deemu baay'ee tokko namatti itti ni jedha dhugaa Waaqayyo jechuudha. Kanaafiyyuu obboloonni shamarranii of qusadhaa, of dhaggeeffadhaa, amma fe'e rakkadhaa, amma fe'e mana kiraa keessatti buqqaa, amma fe'e intinii jedha kiiloo keessan garuu waliin hin buusina. Iyyummaan dhabuun argachuun hin dhufa waan ta'eef kiiloo keessan akkasitti gadi buuftanii akkasitti intiniin jedhina dhugaa Waaqayyo jechuudha. Baay'ee tokko nama aarsa bara. Baay'ee tokko namatti intinii jedha dhugaa. Annaa dhaamsi koo dhaamsi seenaa ijoollee shamarraniitiif ijoollee dubartootaatiif kiiloo keessan gadi hin buusina. Ol baqa nama ta'uu yaalaa kan biyyaa baatan karoora biyyaa baatan sanaaf maaliif akka biyyaa baatan maatii keessan laalaa, haadha keessan laalaa, amantaa keessan laalaa. Dhiirri haadha si waamee guyyaa tokko guyyaa 15 torbee 2 torbee tokko janajjantee kaatee mana dirasii dhaquun baxaamitti ulfaataa noo. Dubartoonni keenya warri biyya ormaa keessa jirtan yookiin warri mana intinii keessa kontiraata keessa baatanii ala jirtan of dhaggeeffadha. Sirriitti of dhaggeeffadhaan dhaamsa seenatii dhaamsa shamarran hundaati. Kiiloo keenya gadi hin buusina. Ani qalloon keessan isinin jaaladhaa naa jiraadhaa.